Waan tokko jedheefi isinirraa bu'a. Nasrii ammoo kaan keessaan haasofna. Yookaan dhuftee deebita, sagantaa irratti hirmaattee cidhaa fi jala bultiidhaaf hin deebita. Sanbata yoo ta'e jumaa sooltee, sanbata sa'aatii takka qofaa bararaa sa'aatii takka waan ta'eef deebitee naqamta yookaan walumaan deema. Dirraan lafa ga'uu barbaachisaa, maal yoo dhufan bannaati sila biyya sanii. Hin mari'annaayyee. Laasofnaame. Maa waan jette jedhiif ishee. Hundaat faraasiin jechuu jira nama. Ijoolleen kwaatar wallaahi kabajaan isaan namaa qabaniyyuu. Alamaa naga tarree mee akka kantiibaa Dubaayii guyyama takka koottu bashannanii. Bara meeqa si Muuxannoo wal jijjiirraa hojjetan. kadhannee, bara meeqa kadhanneeni inni Dubaay ani mangistii Dubaayiiti yoo keessaa socho'e waa baduu jira, waa baay'ee bada jedhee dide, akkuma ammaa kana siin jechuu jira. Maa waa jaartii afur wayii qaba, takkitti tana rabbuu naa eega. ወይ አሁን ነባ ይመጣል ይገባል ግን Gina warri lama lama qaba fa'aa dhiisee deemuu sodaatee haa taa'u malee. Guyyaa meeqa jedhaa jirtan jala profile kiyya jala yoo seentaniin argattanii postoteen jira. Nasriinleen postote inshallah. Garuu inni muuziqaa kana baay'ee postotu waa takka isinii jedhee Promotion isii dalanna jalaan geennee guyyaa lama sadi yoo hafu live seennee mana kiyya kana galgala galgala kennu ijoollee artistii finnee. Kamisa guyyaa 3 hafa ba. Bakka kamisa galgala asin live seennee nama waamnee seeraan enjoy gochaa artistoota ijoollee lafaa dhuftuu sana fa'aa finnee promotion ajaa'ibaa sii dalannaa. Baay'ee taate inshallah. Godhatu Baay'ee. Rabbii guddaa kadhannaa ittaani isa waliin nu gahee. Aannan gabroonni rabbii raabsu bahee. Amma uummansi afeeruu dusan afeeree. Amma jiidhaan qabate. Faayitti deemi xiyyaarri si gate. Ah! Eshi waa isinii jedha, ishii xiqqishuu. Haadha guyyaatiif ishii. Ayyee. Imaltuu seenaa ta'e karaa dheeraa deemaa. Galma dhugaa ganamaa labbo gadda yoon dadhabe. Barbaachaan mana bahee ormaa dhoksee seenaa. Aadaa kiyyaan guddisa yoon dhaqqabe. Imaltuu seenaa ta'e karaa dheeraa deemaa. Galma dhugaa ganamaa odaa jala boqadha yoon dadhabe. Barbaachaan mana bahee ormaa dhoksee seenaa. Aadaa kiyyaan guddisa yoon dhaqqabe. Hin deebi'uu riqichi cabee raafamus, deemsa dadhabee naagamus. Hin deebi'uu nan ce'a galaana hamaa, seenaan galmeessa akka namaa. Hin deebi'uu riqichi cabee raafamus, deemsa dadhabee naagamus. Hin deebi'uu nan ce'a galaana hamaa, seenaan galmeessa akka namaa. Qaroomina ilmaan kuush kan alagaan nu saamte har'a ittiin of waamte. Ilaa seenaa goota tulluurraatti hin dimimmisa malee dhaamu. Na dhageeffadhu garaatiyya, waan biraa siin dhaamu. Jabaadhu, ulfaadhu. Guyyaan kee baga sii bareede, obboleeyyan cinaa Hamilee sii kennaniiran ilaali. Maazariin isiillee. Galatoomaa jedhee jira, ulfaadhaa Eega jedhee. Goote eega goote itti roobsi jedhe namichi, eega goote mee waan tokko jedhe, waa itti nuu dabale gaa takkitti. Dadhabneerra illee xiqqoo naqaa naqaa nu haa godhu. Ka an jaalladhu tokko jira sirba kan kee kan keetuma. Kan keetuma garuu kan jaalladhu tokko mee kan waan jedhu. እሺ፣ አይዘጋም። Aha, ድምፅ አይዘጋ jedhaara sponsorri kee. አይዞክ እናስከፍተዋለን። Nu bira jira dawaa warra Dubaay bira. Waa jedhi mee kan jaalladhu tokko sirba kee keessaa bannaate ishee maal jedha si fakkaate? Geerar geerar naan jettu mee ka'e haleelure. Badi badi naan jettu mee ka'e qajeelure. Anoo maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa. Dhiirri geerareen quufne haaceen kiyya jedhu. Jedhi jedhi. Nu boonchisaa jiru. Faayo rabbee dhibboottee nun boochisin mee hin geerariin dhiisi homa biraa nuuf jedhi. Kama fiqirii jedheti dhiisi. Nuuroo teennaafuu boonnee boonni dadhabne amma. Eshi. Yaa jaalallee yeroo barfaasaa fakkaata bareenni kee yaadamma koo seenattiin himtu kullee koo maal wayya yaadni kee. Yaa jaalallee yeroo barfaasaa fakkaata bareenni kee yaadamma koo seenattiin himtu kullee koo maal wayya yaadni kee. Fageenya tamaatee yaadama koo maal godhu na wayyaa dhuftee naatti himtu kuulee koo maal wayyaa sabbaata ni dhaadhee ani marmaan koo nyaadhee tambeelawee. Yaada jaalallee koo maal wayya gurbaa maal malee akkana fageenya dhiifnee walii yaafannaa waan wal jaalannuuf nurratti naafani addaan hin baanu kanaa beekanii kanaa beekanii maal wayya gurbaa malee akkana fageenya dhiifnee walii yaafannaa waan wal jaalannuuf nurratti naafani addaan hin baanu kanaa beekanii kanaa beekanii. Nangeetini gurraa malee koo halkan guyyaa suma yaadni koo suman jedhaa fedhii lubbuu koo naa jiraadhu yaa jaalallee koo. Nangeetini gurraa malee koo yaa jaalallee koo. Nasrii waan jaalatuuf kana. An kan keetuma jaaladha. An dhugaa dubbatu sirboota kee hedduu isaan jaaladha. Kaa wanna tokko fa'a ila kaa. Bara dheengaddaa tokko bannaate. Kaa wanduu maal jedha bannaatish? Mee irrumaa sirban eegalin mata duree isaa bichaa jedhu. Sitti maal? Walla dhugam. Ayya ishi kiyya irraa jedhee. No, kan kee keessaa kan jaalladhu ka biraa ka ila isa san maal jedha si fakkaate? Midhaan kiyya mirgaan gale malaanii leenjisoo Isaa miti. Isaa miti. Ee fiqir no bannaatish maal godhaane? No, isaallee miti qoy. No. Isin maal jettu qoy. Kama bara dheengaddaa jettu keessaa tokko. Seenaa isaaniitu dhalee dorroo Faaya dhageerra takkaa seera bu'uuraa. nama seenee. Seenaa keenya diigame dharri isaanii misoome. Eebbifamaa keenya abaarame. Abaaramaan isaanii obbolee. Inni faajee malee callaa keenya hamaarrate. Jiraa keenya ajjeesa lafee isaa nyaate. Keenya garaan quuqamna ijji buusaa. Maal isaaniittu saamamnaan akka bineensaa nutti yuusan. Diinni shiraxatee nutti yaase qabattee hidda Oromoo kutuuf qucaa muratee. Hidda Oromoon cituu diinni ofiif salphatee. Tokkummaan keenya cimnaan lafteetti dhiphatee. Jabaa keenya arguuf maaliif isaan dhibaa? Nu ima baanne kan isaaniitu dabaa. Nu ima baanne kan isaaniitu dabaa. Mil'uumsaa mil'uu isaa mil'uumsaa abdiin sitti hammaate mil'uusaatu ulfina baate sodaasaa. Sodaasaa sodaasaa diinni warwaate arjummaa waaqaa Oromoon burqaa. Geeraree didaan kiyya mirgaan galee malaani. Geeraree didaani mirgaan galee malaani. Geeraree didaan kiyya mirgaan galee malaani. Leenjisoo diigaa falmataan dhugaa. Geeraree didaan kiyya mirgaan galee malaani. Geeraree didaani milkiin galee malaani. Geeraree didaan kiyya mirgaan galee malaani. Leenjisoo diigaa falmataan haqaa. Sabbanni galootoo dawoo sii ta'e. Diina adamsuu irratti maqaan siif ba'e. Leenjisoo diigaati ati maqaan kee kana. Arjummaa waaqaa Oromoon burqaa. Hin cinne sanyiin ta'ee cittee hin hafne. Waaqoo guutuutu nuu fidee biqilchee. Biqilchee nadhii gammadaaf guutamaa. Daraaraan daraaroo hin dhaabne falmaa. Mootii mootii naan jetti dhugaan. Mootii mootii ati mootii sabaati. Mootii mootii naan jetti dhugaan. Mootii mootii ati waaqoo guutuuti. Mootii mootii naan jetti dhugaan. Mootii mootii ati mootii sabaati. Mootii mootii siin jetti dhugaan. Mootii mootii nadhii gammadaati. Galatooma warri sirba harmee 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 jedhaa jirtan, harmeeti yakka malee jaaladhaa. Nu dura jirtullee harmeetiyya, sirba haadhaa tokko irra isinii buusa. Garuu copy linkii fi tap tapiin keessan natti mul'ataa hin jiru. Mee warri sirbi haadhaa nu Waa jedhi, waa jedhi. Galatooma artist Fayyoo. Galatarraa naaf maatii jajjabaa jajjabaa. Wow, maashaallah, artisti Faayoo mootii. Galatoomaa. Umrii nu haa dheeressu rabbiin kenna mootiin. Warri Kwaatar jiraatan gaafa guyyaa Yaadeera yaa harmee, nagaan naa jiraadhume. Ani hin qabu firaa, biyyaa baheetan jira. Si yaadeera yaa harmee, nagaan naa jiraadhume. Nagaa nagaa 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 nagaan naa jiraadhume. Rakkoon na miidhee malee biyyaa bayuu salphinaa. Rabbiidhuma naa kadhu ammaan lubbaa baaranaa. Saa namni kee fayyaa, nagaan galii bobbahee. Hiyyummaan homaa miti, nagaadhuma naa ta'i. Nagaa nagaa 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 nagaadhuma naa ta'i. Yaarmeeko ayyaanni waggaa gahee way firri wal gaafataa, deeseetu anuu wajagee dhufaa, hammasumatti maanataa imaanataa imaanataa, wayyoo booyuuf ta'anini. TikTokii kiyyaa mana boo'ichaa goote bar, commentiin guutuun ashangulliitii bootuuchaa gadhiisanii. Warning xarafee akka nu buusne. Bakka haadhaa kana ilmi namaa miira keessa galaa bar. Ah, Mee waa jedhi waan haadhaa kanarra atillee shooddeeme. Waan akka haadhaa. Maal ani reefuun jennee ree walaloo haadhaa? Okay. Asuma teettee walaleessuu hin dandeettuma? Ishi, namni biraa, namni sagalee qabdammee carraa naa kenni, waan haadhaa waa isin jedha namni jettan. ሩሂ የሆነ ነገር አትይም እንደ አንቺ ስለ እናት? አልኩም እንደ አንድ። አንድ እስቲ ሙዚቃ የሆነ ነገር በያችም እንደ። አማርኛ። የእናቱ ለተዋ። የእናቱ ውለታዋን ባወሳ ገርባለሁ፣ ደግነቷ ብዙ መሆኑን አውቃለሁ። ወላጅና ati nama hoosisuuf isaa. Hin danda'u jedhi, hin dandeettu maamilis achi. ስማ፣ በግጥም ትንሽ አለኝ የእናት ማለት ነው። Look. ወላጅነቱ እስቲ በይ በይ ከቻልሽ በይ። የኔ አማካሪ እሺ Waan በይ። haadhaa kana geerrarsa'u mariin jedhu እናቴ አንቺ eeyyamamaadha ነሽ hawaasni. የኔ ሁላ አዋቂ አ jettee kaate qoy isiin. Aish wadda ati mana harkaa gattee seenuun liqeeffatamtee dhufte. የኔ አማካሪ Jedhi sirraa dhaabe shooddee. Shooddee sirraa dhaabe jedhi የኔ ishee. አማካሪ ሚስጥሬን ጠባቂ እናቴ አንቺ ነሽ የኔ ሁሉ አዋቂ እናቴ እናቴ የኔ መድኃኒቴ ፍቅርሽ በረታብኝ ነሂልኝ ህይወቴ የሰማይ ስባሪ ይባላል ሜኩሪ እናቴ አንቺ ነሽ በውበትሽ ኩሪ እናቴ አንቺ ነሽ በውበትሽ ኩሪ። የዱንያና የርስቅ መገኛ ቦታቸው የእናት እግር ስር ነው፣ እዛ ነው ምንጫቸው። የእናት እግር ስር ነው፣ እዛ ነው ምንጫቸው። በጠፍጣፋ ዲካ ባይዘጋ በሩ እናት አትገኝም እንደ ወፍ ቢበሩ፣ እናት አትገኝም እንደ ወፍ ቢበሩ። ኦጋ ሚሊዮን ነው ፈጅራት በቃ አስሬ xiqqeeffadheera Waa haadhaa keessaa kan inni hedduu jaaladhu bakka isheen sila jedhedha wallaahi. Si yaadee harmee koo isheettu hedduun jaaladha bakka. Isheen sila sila jedhe. Kan biraan dandeessu kana bichaa dandeessa. Miftaa Sultaan sirbaadhaa jechuu edda seente. Carraa sii kenna. Maal jechuu jirta sila? Ayyee Amaariffaan beektu natti fakkaata isiin kun. Yeneenna. Maa buutante. Jaartii tee galfatte moo? Jirti yoo galchaa jiru. Uffataa dhaabbatte sun ta guddoo sana fakkaattee badde. Taati jala bakka ati buustee sana ol seente. Sotorarra jiraatan lamaan ol lafadhaa jiru. Lamayyii majii gamana kana seensu. Sila carraan eenyurra jira? Ee beekan san beekan. Intalli godhuu sinsanii badurratti. Wallaahi. Sidii mana si waamee. Ishi. Miftaa maal jette? Salaamu alaikum. Eegee akkasii nyaata baadha. Aannan hin jiraatu. Fresh milk. Qoy order goona. Maal order gootanii? Jechuun zufurii kan inni nyaata jechuudha. No way order godhaa dhuguma. Maal lakkoofsa kan inni Turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan bula. Rafadda. Wayya bakka hamma ga'ee isaatiin kiyya. በቃ ንኪው። እናመሰግናለን። ንኪው አልክ። አሁን የሆነ ነገር እንትን አትለኝም? እና ላልቅስ እንዴ? ሄደች ሄደች ወይ ሄደች akkas jedhi na gaggeesse jarri miizeen immoo jalaa naayii yaa jedhan. Nashiidaa jedhi jennaan seeraan jedhu deema. Ishi nashiidaa tokko nuuf jedhi. Yaa Rabbi na rakkatee nashiidaan na duuka wallaahi wayne wallaahi warri nashiidaan utuu sagalee qabaatan na hudhu bakkaash. Andi nashiidaan. Isuma ziriifaa bakka. Wallaahi. Inni dadhabdanii ree firoomsa yeroo tokko qoyiruu yoo osoo hin jedhin. Firoomsa firoo. Isin haa geggeessinu yoo dadhabdan. Hin dadhabne isin hordofaa irraa umiin hin dadhabne maaliif namni kun hundinuyyuu isaaniif jedhee ilmee isaaniif Nama 200,000tu taa'ee isin laalaa rakinoo. Hin dadhabne namni nuuf jedhee taa'ee ilaalaa jira waan ta'eef hin dadhabne. Maaliif dadhabna? Si waliin jirra. Qaalitti ofumaa dadhabdee jennaan maazariin na jalaa dadhabanii geggeessin jetti. Ofumaa dadhabdee. Sagantaan uummata barama bashannanaa jira. Guyyaa mana madaamii keessa fata jedhaa oolte. Haa ta'u. Eesh bakka ta'a. Jedhin ishee yeroo Caaltuu baga milkooftee. Okay. Maqaa isaanii eenyudha? Maqaan Maqaan ummii isii moo? Maqaan ummii isii moo? Eh, Aadde Rahimaa. Ummii Rahimaa. Akka Rabbii jecha addee himaa koo jaalladhu Rabbiin arga kan keessootti gubadhu wallaahi lubbuu koo addirraan qusadhu hanga lubbuun jiruuttumaa sin dagadhu. Yobbola akhiraa wanta dhaammadhu nan dagatin rabbii jecha na yaadadhu. Khaaliqa kee biraa rahmata naa kadhu akkan addeera himaa biraa maghfiraa argadhu yoonni naa rahmatee abadan hin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliqa hardiif samaa na tamannaa nikaa haqa bisalaamaa. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa wallaahi rabbiin keenya nu badhaase ni'maa. Alhamdulillah yaa mootii aalamaa amantiin Islaamaa tolchaa jiruu namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa silaasatu hiika rakkina aalamaa. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama. Hadhattiin jiraatee boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nu kenni. Nu badhaafte diinii rahmata keetinii. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nu kenni.